Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Raadiyoon torbanitti guyyaa 3 wiixata, roobii fi sanbata galgala sa'aatii 7 hanga 7 fi walakkaatti karaa dambalii gabaabaa meetir baandii 16 yookiin kiilooheezii 17,850 yookiin oromovoice.org darbu. Amma jalqaba. Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Akka mul'atan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo kun qophii keenya sanbata raadiyoo sagalee Oromoo irraa kan isiniif darbu qophiilee keenya beeksisuun kan isin waliin turaan walii gammeeti. Qophiilee keenya irraa oduu fi qophii waaree mareeti. Muuziqaa torbees ni qabna. Hanga qophii keenya xumuraatti akka nu waliin turtan isin affeerra. Amma gara oduu keenyaatti isin dabarsa. Akka mul'atan oduu saati kanaaf qabnu isin dhageessisa. Annaa Basaawaq jiraati. Uummanni Oromoo biyya Itoophiyaa ijaaruu keessatti fedhiin yeroon hirmaate akka hin jirre ibsame. Hayyuun xiin hawaasaa Oromoo Dr. Asaffaa Jaalataa gaaffiif deebii addaa raadiyoo sagalee Oromoo waliin godhan keessatti akka ibsanitti Oromoon booji'amee malee fedhii isaatiin Itoophiyaa ijaaruu keessatti qoodan fudhanne. Oromoon yoo namni ajajee humnaan qabee akka ni duulu godhe. Oromoon yoo namni tokko cunqursee qawweerra kaa'ee kottu naa hojjedde bitamee nama hojjete malee ofiisaaf barbaade biyya kana ni ijaarre. Biyya kana Oromoon mo'amee saamamee ajjeefamee itti dabalame. Oromoon yeroo qabame gara waggaa 50 keessatti miliyoonii gara 5 dhume. Garri kaan garbatee gurgurame. Garri kaan beelatu fixe. Garri kaan utuu reebamuu du'e. Garri kaan hin fannifame. Biyya akkasitti ijaarame biyya nuti ijaare jedhee namni ilaalu kun warra garbummaa fudhate takka jedha. Namni bitamee namaaf hojjetee nama gooftaa jala deemee gooftaa gabbaratee gooftaa waan gooftaan jedhu yookaan ol ka'e jedhan ol ka'ee gadi taa'ee gattaa'ee biyya na ijaare jedhee gowwoomsuun kan jiru. Warri dhaqee itti dabalamee hojjetee namaaf hojjetee malee uummata Oromoo biyya Itoophiyaa ijaaradee namni barbaadee itti dabalamee hojjete. Akka Dr. Asaffaan ibsanitti goototi Oromoo 1000 lakkaa'aman otoo Itoophiyaan biyya isaanii ta'ee waan keessatti ajjeefamaniif hin qaban turan. Goototi Oromoo Taaddasaa Birruu, Haalamaam Gammadaa, Maammoo Madammir, Elemuu Qilxuu warri biraanis gootonni baay'een warri maqaa isaanii dha'een kumatti kan lakkaa'aman ajjeefaman. Maal godhan jedhu kun Oromoon bilisa baatu waan jedhaniif. Oromiyaan bilisa baatu waan jedhaniif. Utuu biyyi Itoophiyaa biyya isaanii irra ta'e maal balleessan jedhu kun hin hatane. Ummata isaanii akka ummata isaanii beelaaf dhukkubaaf gadadoo jalaa ba'uu dubbatan malee maal godhan utuu biyyi sun biyya isaanii ta'e mootummaan sun maajjeef biyya isaanii miti taanaan Oromoon hoogganaa akka hin qabaanne hoogganaa mataa isaati kan namni toshee bittilee fidee irra kaa'e malee jedhanii ajjeesan Oromoo biyyi akkasitti biti biyya Oromoo ta'uu danda'a warra gowwoomsa danda'a warra akka jedhan. Haa ta'uti yeroo ammaallee Oromoo gowwoomsuuf duulli gaggeeffamu akka jiru Dr. Asaffaan ibsaniiru. Keessaayyuu amma yeroo qabsoon Oromoo hundee mootummaa Tigree fi Habashaa raasaa jirutti Oromoo muummee ministeeraa gochuuf jedhamee waan odeeffamu gaaffii uummata Oromoo kan of keessaa qabu miti. Amma namni Oromoonni kennamuuf sun sirna Tigree keessa jirutti Oromoodhaan waan fayyadamu qabu. Maaliif jaarmaa Tigree keessa jira namichi sun sirna Tigreedhaan deema. Amma fakkeenyaaf Hayilamaanam Dassaaleny nama Walaayitaati fuudhamechi kaane garuu ergamaafii ture ergamtuudha. Yoo ergamtuun tokko fuudhee ergamtuu tokko iddoo buusanii amma namichi sun ergamtuu ta'uu dhiifnetti Oromoof gatiin qabu. Dhaggeeffattoota keenya gaaffiif deebii Dr. Asaffaa Jaalataa waliin goone qophii keenya gara fuulduraa keessatti isiniif dhiyeessina. Uummanni Oromoo bilisummaa isaa galmaan ga'u irratti xiyyeeffatee hojjechuu akka qabu ibsame. Namoonni torbee kana keessa raadiyoon sagalee Oromoo dubbise keessaa obbo Aliyyii Galatoo akka ibsanitti qabsoon Oromoo sadarkaa ammaarra kan ga'e hojii qabsaa'onni Oromoo kutatanii hojjetaniini. Gara fuulduraattis qabsoon Oromoo fiixa ba'uu kan danda'u qabsaa'ota Oromoo fi uummata Oromoo irratti hundaa'eeti. Ammaa kanatti gaaffiin guddaan regime change yookaan mootummaan kun irraa bu'ee uummanni Oromoo bilisa ta'ee hiree ofii akka murteeffatu irratti fookasii godhu. Mootummaa kana suphuu mootummaan kun akkana haa ta'u maali akkana haa ta'u kun amma barbaachisaa miti. Uummanni Oromoo waan danda'u hundaan qabsoo bilisummaa galmaan ga'uun hojjechuun malee waan diinni Oromoo dadhabsiisuuf hojjetutti qabamuu hin qabu. Ijaarsa ofii jabeessuu qabu. Karaa adda addaa ijaarsa kana keessaan si laaffisan jechuudha. Maaliif aktiviitiin gaarii ta'etu wanti bilisa si baasullee haga bilisa baateen boodallee waliinuu nagaan kan jiraattu yoo ijaarsa jabaa qabaatte. Kanaafuu ijaarsa namni martuu waa ijaaree harkaa qabu kana deebee ilaaleeti
karaa qaalawaa qabu cufee akkaataa jabeessee waan harkaa qabu kanneen ufafoo itti oofuu danda'u irratti akka gaarii hojjechuu qaba. Dhaggeeffattoota keenya guutummaa gaaffiif deebii obbo Aliyyii waliin goone qophii keenya waarii marii har'aa keessatti qabannee isiniif dhiyaanna. Oduun har'aaf qabnus kanumaa qophii keenyaa fi waliin nagaan nu waariyaa. Amma immoo qophiin kan waalii torbeeti itti aansi sagantaa keenya dilee waaree marii dhiyaata. Amma gara muuziqaatti isin dabarsa. Kun qophii waarii mariiti. Qophiin kun torbanitti sanbata galgala yeroo kana dhiyaata. Kaayyoon qophii waarii marii aadaan wal marii, wal dhaggeeffannaa fi ilaafilaameen hawaasa Oromoo gidduutti dagaagee wal hubannaan akka jiraatu taasisuudha. Qophii waarii marii. Akka boltan dhaggeeffattoota keenyaa kun qophii waarii marii torbaanitti isaatii kana dhiyaatu qophiin keenyaarraa haala yeroo irratti mari'annaa kan waliin waaressin immoo obbo Aliyyii Galatoo waliin. Obbo Aliyyii baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu edda. Qilleensi biyyaa fi biyya alaa kun waa'ee muummicha ministeeraa haasaa atoo maal jettame? Warruma muummicha ministeeraa qara qabu ka amma dhabe san utuu gaafatte gaarii an duraanuu hin qabu. Ammallee hin dhabne ani nama garbummaa jala jiru akaakayyuun kiyyallee garbummaa jala ture abbaan kiyyallee garbummaa jala ture anillee garbummaa jala jira. Waldhaansa isaan akaakayyuun kiyya diddaa inni jalqabeen abbaan kiyyatti lufe anamma itti lufe yeroo yeroon garbummaa kana miidhaa isii hubachuu ta'ee isii tana ofirraa darbuu ta'ee amma itti dhiyaataa deemaarra. Ufafoo muummicha ministeeraa hajaa kiyyaa fi biyya kiyya bakka bu'ullee ufafootti hin qabaadha jedhee egaa ammatti ammoo muummicha ministeeraa akaakayyuu kiyyallee abbaan kiyyallee anillee waan hin qabneef sanirraa na gaafachuu kan kee hin beeku akkamii akka na gaafatte haa ta'u warra muummicha ministeeraa hin qabna jedheeti dubbatu Hayilamaariyaam Dassaaleny namni jedhamu muummicha ministeera Itoophiyaa jedhanii malee innillee namuma mana hidhaa jiru tokko warra cunqurfame keessaa tokko baga waan dhiyachiisa baasee baga waan dhiisa hiikeessallee ammatti inni irraa bu'e jedha inni ofii irraa bu'eef nama biraati isa buusee karaa nama achiisa kaa'e egaa namni achiisa kaa'e namuu achirraa buusee illee ta'a haa ta'u amma namoo muummicha biraa achi kenna jedhanii muummichi sun silaa impaayera Itoophiyaa san warra eegu warra impaayera Itoophiyaa akka itti fufu godhu yeroo adda addaa yeroo qabsoon dabaataa deemtutti
waa hagawee akkuma nama kun dhokadhattu waa weesii buusanii adadumatti jabaattuun haa ta'u muummicha ministeera uummata Oromootiif Oromiyaa bakka bu'uu natti hin fakkaatu yaa. Wanti Oromoon gochaa ture kun diddaa ta'uu falmiin bifa garaagaraan gochaa ture kun Oromoo bira darbeeyyuu warra biraafuu waan buuse wayii qabaa laata? Nama maraayyuu maaliif Oromoon biyya sanni callaaf duun taane biyya ollaatiif Afrikaa guutuufuu uummata faayidaa guddaa buusee nama bifa gurraachaatu jiruu isaa ka jijjiiruu danda'u potenshaala guddaa qabu biyya san callaa kontinentii san callaa duun taane addunyaa kanarrattu saba aadaa bareedaa qabu bulchiinsa gaarii qabu jaalala ilma namaa qabu ilma namaa akka ilma namaatti ilaalu. Qabeenya guddaa irra jiru lakkoofsa guddaa qabu bareedaa midhaagaa wanti martuu isaa namatti tolu potenshaala kana waggaa dheeraaf warri Habashaa kun hidhee waggaa 440 kana sirra taa'uu dhiisiiti guyyaa 2-3 stock market ama Ameerikaa kana guyyaa 2-3 yoo inni rakkoo godhate biyyiti baay'ee rakkate uummata hagana ammoo hiitee irra taa'uun wannoo guddaa ammallee hin geenne maaliif namni waan dhabe yeroo argatu hin gammada amma akaakayyuun kiyyaa. Nama magaalaa keessatti sodaata akka malee dubbatee uffata aadaa uffate kana yoo arge waan bilisa ba'e itti fakkaachuun mala du'adha jiraatee arge. Abbaan kiyya ammoo ijoollee afaan Oromootiin barattee waa Oromoo dubbattee waa Oromootiif hin wareegamna jettu kanneen yoo arge bilisummaa itti dhagayama. Maaliif yeroo isaatitti waan kanaa hin arginaa jedhanii dharra'aa turan. Bilisummaa guddittii bilisa ba'anii namni martuu jiraatu isa oduma hawwanu wama didiqqaa kanneenuu namni akka waan guddaatiin ilaala. Maaliif jenereeshiniin ammaa kun ammoo akkuma kun keessa jiru. Kana afaan Oromoo dubbachuu fi aadaa Oromoo qabaachuun kun waa bareeda garuu nuuf ga'aame. Nu amma addunyaa kanatti illee baay'ee makamnee biyyaan baanee addunyaatti jirtu arginee yuunivarsiitii addunyaa kanneen beekamaa keessatti hin barannee addunyaan akkamitti akka bultu biyyattii akkamitti akka bultu hunnitii maal akka ta'e waan kanneen maraa waa argineef jecha wanti amma employmentii barbaadaan jiru jechuun hujii. Amma namni ministeera ta'uu maaliin kunniin employmentii ma jechuudha. Kun nama neersii ta'ee qaxaramuu, ministeera ta'ee qaxaramuu. Oromoon saba guddaa waan ta'eef waa ofii irratti nama qaxaree hojjechiisuu ta'uu qaba. Bakki nu dharra'aa amma jenereeshiniin kun bakka qaxaramanii hojjetan san utuu hin taane bakka waa ofii dhuunfatanii waa ofii geeggeessaati namallee qaxaranii ofiillee nama ofiillee qaxaranii nama biraallee qaxaranii ofii waa ofii irratti abbaa ta'anii bulchanii nama biraa waliin illee jiraatan dharraasan irra jechuudha. So jenereeshinii adda addaa kun wannoo adda addaa qaba. Haa ta'u wanti kunniin beeki adadi ati dhiibaa deemtuun mala biraa sidhan. Wanti amma mootummaa wayyaanee kun godhaaru akka kunoo gurraachiniif adiin qixaa tokko argite. Qarallee qixumaama isaanumatu qixaa jedhee waggaa dheeraa si ukkaamse malee namni keenya kun karaa biraasama ture. Nama hojjetee bulu amma mana dhaatii isaan baasuun akka waanuu godhanii tokkotti ilaaluun qajeelaa miti. Silaanutu uummata homaan balleessine kana hidhanii isaan achi rakkisuu kanaaf dallaneet waan tokko jara godhuun nurra jira. Maaliif nama nagaa hidhanii faamilee diiganii ijoollee lafa gatanii rakkoo adda addaa itti uumanii silaa aaruun nurra ture. Amma namni akka waa jarri waanuu godhee tokkotti ilaalu isaan irra hin jiru. Kun amma nama hedduutu wareegameet waan qara jarri nurraa fudhatte deebisu. Waan nu gaafataa rusanii miti bilisummaa nu gaafataa rusanii miti waan ijumateen naafutti waggaa 2-3 kana namoota keenya bebbeekamaa uummata nagayaa waliin bulla warra jedhu fuudhanii achirra kisaniit nama mara boochisanii kaan ibiddaan gubanii kaan hidhanii kaan ajjeesanii achi ammoo yeroo wanti sun faayidaa isaanii hin qabnetti isaan achi kaayuu nama faayidaa isaanii hin qabu. Obbaasutu isaanii faayidaa waan qabuuf gadhiisan malee utuu faayidaa isaanii qabaate ammallee achuma kaanii ammallee achi kaaniira nama hedduu nama tokko lama miti kamanidhaa jiru ammallee nama baay'eetu jira namni kunniin martuu hidhaa hiikamuu qaba waraanni biyya keessatti gandamaratti nama keessa deemee nama reebu nama tumu nama waan namaa fudhatu waan dubartii gudeedu kunniin martuu Oromiyaa keessaa gadhiisuu qaba malee biyya eeguu waan qabuuf gara biyya eegiitti deebuu qaba wanti hedduu wanti ta'ame hin jiru namni waan selebireetii godhus hin qabu waan mootummaa kana jejjatu illee hin qabu waan uf dagatuuf illee qabu maaliif qabsoon itti fufee deemuu qaba ammallee namni waan godhuu qabu jabeessee yeroo yeroon dadhabbii isaanii irratti xiyyeeffatee karaa isaa laafu maraa dadhabsiisaa gara bilisummaa ofii san deemuu qaba ammallee namni kanaaf Oromoo yoo jabaate warra cunqurfameeru maraafuu furmaata ta'a Gambaataa ta'u Sidaamaa ta'u Gambeellaa ta'u Somaaliyaa ta'u abbuma fedhe yoo ta'u warra dur isaan arrabsan san argitee warra garbicha isaan jedhaniin san kaadhallee ija garbichaatiin laallamu san ka aangoon isaan malle ka biyyittii isaan hin malle jedhanii isaan laalan sani
ka afaan isaanii hagammaallee kabajaa hin qabne aadaa isaanii kabajaa hin qabne ka biyyattii san keessatti sirba Itoophiyaa jedhanii amma waan fanii sirba Itoophiyaa jedhanii sirba Amaaraa fidanii kaaniiti achi sabaaf sablammii jedhani. Sabaaf sablammiin kun maltiikaalcharal wanti jedhamu kun ati keessummaa jechuu biyya sanitti. Silaa sirba Oromoo jedhaniituma dhiyeessan malee sirba sabaaf sablammii maalii jedhanii akkasiin dhiyeessan. Kanaaf biyya kan kee irratti bakka keessummaa taate ati aangoo wayituu argattu aangoo wayituu siin hin malu ati garbichaa namaayyuu miti yoo akka namaa lolattee ofirraa buuftee biyya kan kee deeffatteen booda gaafsan nama taata gaafsan addunyaan illee akka namaatis si waliin diilii gootii jechuudha. Haga akkasitti hin taaneeti gaaddisa isaanii jalaa wanna jettaa kanaaf sadaqaa fudhataa jiraattaa jechuudha haga bilisa baatuuf. Amma akka arginutti Oromoon kan gochaa jiru warra hidhaadhaa bahe kana simachaa akkasuma isaan eebbisaa jajjabeessaa jira. Gama kaaniin Oromoon kanaan ala wanti godhu jiraachuu mala laata? Waa hedduutu jira malee kaama godhaaran kun illee baay'ee gaarii maali nama mana dhaabbatee turee achi bahe kana waa hatee hin hidhamne namni kunneen sababa uummata kanaa hidhamanii yeroo isaan achi baane ulfinna isaanii malu akkana godhanii bulee maratti namni yaa'ee isaan simatee isaan uwwisee isaan waliin gammadee jiraachuun kun waa akka saba tokkootitti uuma namni martuu godhuu qabu bareeda. Ammoo kun amma waan amma saayidiin godhuu qabdu malee hojiin kan kee bilisummaa si geessu suni halkanii guyyaa dalagamuu qaba. Yoo daftee bilisa ba'uu barbaadde yoo turuu barbaadde malee yoo dalaguun sirra jiraate guyyaan namni waan godhuu isarra jiru godhuu qaba. Ammatti jarri baay'ee dadhabeera. Waa hedduun dadhabaniiranii waan dadhabaniiraniif harka isaanii bakka isaan waa qabataniiran kanneen harka isaanii dadhabtee waa irraa buusuu danda'uu qabda. Afaan dubbii isaanii irraa jalqabee waan afaan isaaniitii baasuu akka waan wayii dubbatan waan san ufafoo itti fayyadamtee addunyaa irratti waa'ee dippiloomaasii waan adda addaa irraa hojjechuuf si gargaara. Yeroo kana yeroo isaanuu wadhabanii wanna ijaaran yeroo amma ala kanatti illee dippiloomaatikaali biyyitii adda addaatu ammaatti keessattuu amma waan amma emerjensii kana mootummoonni adda addaa konsernii qabnaa afoo dhaabannaa jedhanii waa dubbatan yeroon kun amma dippiloomaasii hojjechuuf illee yeroo baay'ee gaarii. Yeroon kun yeroo namoota leenjifatan maaliif yeroo kun amma namni bartuu akka Oromootitti wal dhagayeera. Akka Oromootitti giraasruutii irratti waan wal dhagayeeruuf isa kana keessatti waan hojjetamuu qabu nama waraana leenjisuu ta'ee leenjii adda addaa ta'ee waan silaa godhamuu qabu kanneen dhaaboleen siyaasaa godhu yeroo ammaa yeroo ijaarsa jijjiiratan yeroo aktivitii irratti biizii ta'anii miti yeroo ijaarsi jabaachuu qabu waraanni kan kee tekni kan kee diinagdeen kan kee maaliin kan kee sisteemni kan kee akkaataa gaariitti wal qindeessitee dhaaboleen kunillee akkaataa jala waliin itti hojjetan humna ofii itti gabbisan odeeffannoo akka gaariitti wanna jedhan bayanii haasayan miidiyaa addunyaa kanneen irratti naamusan akka nama oppoozishinii duntaan akka nama biyya ufafoo bulchuuf deemu tokkotti akka ministeeraa tokkotti akka olterneetiif gavurmentii tokkootitti haasa'uun isaan irra jira warri amma siyaasaa geeggessan kunneen illee waan akkasii godhuu qaba. Kabiraa uummanni wal keessa garagalee afaan wal garagalee waan adda addaa haasa'uun qabu. Abbaan barbaade waan barbaade haa jedhu. Beeki rakkoon keenya garbummaa hiikaan keenya bilisummaa aga bilisummaa hin dhufne numartuu garbicha. Yoo bilisa baane numara bilisa baa jechuudha. Biyya keessatti Oromoo miidhu ta'e ka Oromoof qabsaa'u ta'e numara bilisa baana. Kanaaf yeroo ammaa kana akkaataa namni martuu mootummaa irratti geeffatee waan adda addaa waan silaa godhuu isarra jiru godhuu irratti fuula isaa yoo deeffate fira yoo horate qabsoo kanaaf waan kanneen fayyadamee gumaata barbaachisu yoo gumaache ka diinagdee haa ta'u ka yeroo haa ta'u ka hojii haa ta'u gumaachee biyya addunyaa kanarratti akka gaariitti yeroo itti hojjetaniiti mootummaan kun jigeera waan jedhu irratti deddeebi'ee namni martuu haasa'uu qaba. Maaliif saayikooloojikaalii information war jedhanii mootummaan jigeeraa mootummaan ce'umsaa haa dhaabatu tiraanzishinii irraa uummanni hiree ofii waa murteeffatu waan jedhu miseejii wayii qabatee namni martuu waan wayii qabatee fuulee jiru maratti akka dubbachuu danda'u irratti yoo garasitti wal dhiibe namni gaari. Yeroo waa akkasii irratti keessaayyuu miidiyaan kan dhimma Oromoo irratti xiyyeeffatanii hojjetan maal fa'aa gochuu qabu dhugaadha. Oduu guyyaa guyyaatti deemu kanuma gaggabaasu miidiyaan Oromoo kun baay'ateera amma VOA jira, BBC Afaan Oromoo jira, biyya keessan jira, kunoo Keenyan jira, kan OMN, ONN, Saabaa kan Afaan Oromoon dabarsu kun hundumaa jira. Yeroo akkasitti miidiyaan ga'eensaa maal gochuu qaba? Sokofa miidiyoota darbu kanneen namoonni miidiyaa irra hojjetu dhageeffatee waan kun irra hojjetaa irratti dhiisee waan biraa waa hojjetamaa jirre hojjechuun lammaffaa waan dhiyeessan kanneen waan dhugaa irra hundaa'e waan maaliif uummata akkana lakkoofsisaa guddaa kun kijibni hin gargaaru dhugaa yoo itti himte gargaara jechuudha maaliif lakkoofsisaa hedduu waan ta'eef kijibaa fi waan adda addaa kanneen irraa of eegu kun ammoo positive message dhaamsa gaarii
argitee dhaamsaan maamilee Oromoo cabsu duun taane nama Oromoo itti tuqanu duun taane akkaataa jabeenya Oromoon jabeenya inni qabu kana uummanni martuu akka dhaga'u godhu eessarratti akka inni xiyyeeffatu godhu maaliif xiyyeeffannaa amma maaltu firrisaa amma Oromoo maaltu tokko godha irratti maaliif tokkummaan kun guddisee barbaachisaa yeroo ammaatitti tokkummaa hojii jechuu uummanni silaa tokko hojiin kun namni martuu uma fedhe ka afaaniin qabsaa'u ta'ee ka qawween qabsaa'u ta'ee martinuu galiin isaa akkaataa mootummaa kana ofirraa buusaniiti ummata kana bilisatti baasanii ummanni hiree ofii murteeffatu irratti haala kanneen akka mijeessani garasitti hojjechuu warra dandeettii muuxannoo armaan dura warra 91 sanniin yeroo san waan kanneen keessa turan haala yeroo saniitiif haala yeroo ammaa wal bira qabaniiti akkaataa namni akka itti hubatu godhu dogoggora yeroo san ta'e akka amma deebine gorsa akka kennan godhu warra ammaa tana waa adda addaa geeggessan warra nu hoogganaa jedhan waan adda addaa jedhan kanneen fidanii maaliif jirtanii maaliif godhaatan jedhanii akka ummatatti himan godhu warra dandeettii waa adda addaa qaban fidaniiti dandeettii isaanii san biyya ijaaruu irratti uummanni Oromoo maal akka godhuu qabu irratti waan akkanaa kanneen akka isaan godhan waan kanneen irratti hojjechuun guddisee barbaachisa. Kun ammoo waa hojjetan kana bifa adda addaatiin akka namni argatu godhu TV irra yoo darbe akkaataa Feesbuukiin, Tiwutariin, Iimeeliin waan adda addaatiin namoonni odeeffannoo kan akka isaan argatan godhu waan adda addaa Feesbuukii waan adda addaa irra sheerii godhanii namoota wal jajjabeessu odeeffannoo walii qoodu maaliif namni adda addaa odeeffannoo kan ulee adda addaati argata odeeffannoo kanneen warri miidiyaa Oromoo irra hojjetan kun utuu sheerii walii godhanii hedduu barbaachisa maaliif odeeffannoo yoo sheerii godhanii odeeffannoo wal fakkaatu kan galii tokko qabu waan akkasii irratti hojjechuu hin danda'ani miidiyoonni adda addaa kunniin bakki isaan irra fokkasii godhan haga wayii garaagarummaa waan qabaniif jecha garaagarummaa sanniin walii kabajaniiti waliigala bilisummaa Oromoo irratti akka hojjetani dhiibbaa godhu gorsa walii kennu akkasuma waliin mari'achuun guddisee barbaachisa. Yeroo haala akkasii keessa sabnii fi biyyi jirutti wanta akka jaarmiyaatti haa ta'u akka hawaasaa haa ta'u akka miidiyaa haa ta'u akka nam tokkootti haa ta'u namni dursa kenneefi irratti hojjechuu qabu maa'in. Ammaa kanatti gaafiin guddaan rejiim cheenji yookaan mootummaan kun irraa bu'ee uummanni Oromoo bilisa ta'ee hiree ofii akka murteeffatu irratti fokkasii godhu. Mootummaa kana suphuu mootummaan kun akkana haa ta'u maali akkana haa ta'u maali akkana haa ta'u kun amma barbaachisaa miti. Istiraatejii fi taktikii adda addaatiin namoota adda addaa akka Oromoo Piraaministeerii yoo ta'e yoo achi ta'e yoo akkana ta'e sunniin homaa rakkoo hin qabu sunniin waan amma guyyaa jechuudha. Garuu galiin Oromoo ammatti namni Oromoo martu gaafiin Oromoo wanti martuu ka Oromoo garbummaa jala jira. Ka duraa nama ka firrisuu qabu nama Oromoo kan namni Oromoo kun bilisa ta'u malee wanti isaa martuu bilisa hin ta'u. Jaalatee jibbee namni martuu ka qaxaramuu barbaadullee ka ministeera ta'uu barbaadullee yoo Oromoon bilisa yoo nama taateen booda ministeera yoo taate wayya. Uduu nama hin taane ministeera ta'uun gaarii miti. Maaliif garbichaa ka garbichaatiin ilaalamta. Kanaaf wanti namni martuu irratti xiyyeeffachuu qabu akkamitti namoota kanneen ofirraa buusee bilisa ta'a. Ka jedhu irratti namni martuu yaaduu qaba. Waan kana irratti namni martuu dhiibuu qaba. Waan kana fiduuf wanti didiqqaan jalaa godhan hin jira. Kennaaf nagaatiin hiriira bahuu gabaa lagachuu nama Oromoo jabeessuu sisteemuma keessaa ulee adda addaa kan inni seenu godhu Piraaministeerii ta'ee maalii ta'ee basaasa ta'ee maalii ta'ee namni Oromoo bakka qara seenee hin jirre kanneen seenuun yoo nama Oromoo yaadu ta'e faayidaa guddaa qaba jechuudha. Piraaministeerii illee yoo ta'e waan adda addaa illee yoo ta'e faayidaa qaba malee miidhaa wayituu hin qabu. Warri sisteema hojjetan innaa maraa sisteema san tursiisuuf qaxaramanii hojjetan jechuudha. Isaanii miti kan murteessu sisteema irra kan murteessu warra sisteema ijaaratee sisteema san kontroolii godhee harkaa qabutu waan san eentu nuu ta'a eentu nuun taane eentu yeroo dheeraa bulchi waliin hajaa kenna baasaa jedhee isaan tulaallatee nama isaanii ta'u kaa'aa jechuudha. Namoonni isaan kaatan sunniin yeroo baay'ee hajaa Oromoo waliin deemu. Maaliif hajaa Oromootiif hajaan warra ammarra jiru adda adda. Nu ofii bulchuu barbaadna biyya keenya deeffachuu barbaadna. Isaan ammoo biyya keenya ta'anii risoorsii kana fudhachuu barbaadna. Hajaan kunneen hajaa walitti dhufuu araaramuu danda'u miti. Tokkichi bakkaa bu'uu qaba yookiin Oromoon waa argachuuf ijarree achii ka'uu qaban jechuudha. Yookaan Oromoon hin qaxarameetuma hojjetamaa jechuudha. Akkuma waggaa 440 kana namni Oromoo waa adda addaa irraa qaxarameeti hojjetaa ture jechuudha. Yeroo Haile Sillaasee illee yeroo Dargii illee ammallee qaxarameetuma hojjetaa nu ammoo ka barbaannu biyya keenya deeffachuu. Kanaaf gaafiin guddaan ta'e Oromoo ta'uu qabdu biyya jechuudha. Biyyiti deebitu malee namni Oromoo akka namaatitti hin laallamu jechuudha. Maaliif addunyaa tanatu mootummaa walitti dalagan jechuudha. Yoo atamma addunyaa kana keessa maappii jiru jechuudha. Teessoon kan kee addunyaa kana keessa hin jiraanne bakka biraatti marattu ati eenyu siin jedhanii eenyu siin jedhati ufuu ibsuuf daqiiqaa 5 daqiiqaa 10 sirraa fudhataa jechuudha. Achiin booda namni waan kan keetuu beekuu barbaadu hin jiru. Kanaafuu maappii addunyaa keessatti Oromoon deebuu qaba. Nama ta'ee akka namaatti jiraachuu qaba. Achiin booda akkamitti jirraaf akkamitti bullaaf nama waliin biyya qabaannamoo hojjechaa jiraannaaf maal taanaan yoo ofii mirgi isaa
bilisummaa isaa deebi'ee booda ta'uu qaba. Kanaafuu alagaa irratti of dagachuu hin qabu. Gara alagaa harkifachuu hin qabu. Oromoon yeroo ammaa mataa isaa bakka tokko qabatee bilisummaa ofirra fokasii godhuu qaba. Amma hiree guddaa qaba. Yoo lolellee, yoo hiriira ba'ellee, yoo fedhe yoo godhe namni martuu Oromoo caqasaara. Oromootu nuun deemaara jira. Oromoo waa afoo dhaabataara. Oromootu biyyattii tanallee jessuu danda'allee ijaaruullee danda'ee namni martuu yeroo attenshinitti kennaanuuf akkuma baranne kaane fiinnee jala seenuuni nuuf faayidaa hin qabu. Kanaafuu nama haa taanu. Ka dura. Iddoo gaariidha. Mee qophii keenya saatiin keenyas gara dhumaa jira xumuruudhaaf waan amma deemaa jiru amma akkuma argitu Oromoo mooraa tokkotti nam'ee paartii adda addaas haa ta'u yeroo hidhamu akka Oromootti hidhamee yeroo hiikames akka Oromootti bahee amma Oromoonis akkuma ilmaan isaatti walitti waamee aannanoo baasee uffatatti uwwisaa jira. Fuulli Oromoo kun walitti deddeebi'uun kun akkuma jirutti ta'ee haala akkasii keessattis haa ta'u haala hamaa keessattis haa ta'u haala mijatettis mijannettis Oromoo maal keessaa buufachuu qaba waan jedhu wayii otoo kaaftee nuu xumurtee gaariidha. Oromoon marattu Oromoo waa himachuu hin qabu ka dura. Akkana nu godhanii akkana nu ta'anii kana dhiisuu qaba. Maaliif uummata baay'ee guddaa uummata ofiiyyuu waa dalagee wayii godhee namaallee ofiillee faayidaa buusuu danda'u waan ta'eef akka nama tokkorraa jalqabee akkuma sabaatii walii galatti waa himachuu dhiisuu qaba Oromoon. Waa himuu itti fufuu qaba. Namni haganaa hidhame, namni haganaa wareegame, namni haganaa akkana ta'e kun himachuu miti. Garuu akkana nu godhanii nu baranii hojjetanii akka nu baqatsanii kanneen dhaabuu qaba Oromoon. Lammaffaa Oromoon akkana ta'uu qaba. Wanti Oromoo akkana ta'uu qaba. Warri ollaa keenyaallee akkana ta'uu qaba. Warri nu keessa jirullee akkana ta'uu qaba. Daarekshinii Oromoo itti deemuu qabu warri waan Oromoo geggeessanii akka gaariitti artikuleetii godhuu danda'uu qaban. Maalinni hajaan keessan maalirra jirtan garamitti deemaattan nuhoo uummata isa keessa jiru maal godhuu deeman biyya ollaa jiru maal godhuu qaban hariiroo addunyaa maal godhuu qaban kiliilli namni martu stakeholder jedhanii biyya faranjii kanatti warra hajaan bilisummaa Oromoo isaan laaltu maraa warra keessaatiif warra alaallee akka gaariitti ibsuu fi danda'uu qabanii nama ofii kanallee akka gaarii barsiisaniiti namni kunillee hajaan keessan maal yoo jedhan qajeela himuu danda'u uummata isin keessa jira maal godhuu qabdan maaliif deemaattan maal ta'uuf deemtu maal namni waan jiru kan akka gaariitti akka hubatu afoo deemanii itti mul'isuu qaban. Yaadaan afoo 2019 maalta 2020 maalta jedhaniiti viizhinii mul'ata akka nama kun makiinaa oofuu kanatti dubbii Oromoo tan akkatti qajeelchanii uummata ibsuu danda'ani. Kun ammoo yeroo naamusa barbaachisu. Yeroon kun yeroo amma walarrabsiitii maalii waan adda addaa itti godhanii miti yeroo namni Oromoo martuu akka hoogganaa tokkotti dubbii bareedaa, yaada bareedaa, amala bareedaa uuma dubbatu mara keessa miidiyaa irra dubbate, feesbuukii irra baase, waa barreesse, uuma fedhee godhee ulama marattu haala gaarii haala nama naamusa qabu bareedaa maqaa Oromoo gaarii waamsisu tokkoon ufillee waan keessa jirullee geegessuu qaba. Kun ammoo yeroo Oromoon guddiseeti ijaarsa ofii jabeessuu qabu. Karaa adda addaa ijaarsa kana keessaan si laaffisan jechuudha. Maaliif aktiviitiin gaarii ta'etu wanti bilisa si baasullee haga bilisa baateen boodallee waliinuu nagaan kan jiraattu yoo ijaarsa jabaa qabaatte. Kanaafuu ijaarsa namni martuu waa ijaaree harkaa qabu kana deebee laaleeti karaa qaalawa qabu cufee akkaataa jabeessee waan harkaa qabu kanneen ufafuu itti oofuu danda'u irratti akka gaarii hojjechuu qaba. Waliigalatti koominikeeshiniin guddisee barbaachisa. Akkaataa gaariitti nama maraa akka inni isaa galutti dubbii Oromoo tana afaan adda addaatiin ibsuun yeroo guddisee barbaachisaa. Kana yoo goone namni bartinuu gara nu deemaarruuf maal nuuf akka nu deemaarruuf hajaan teenya maal akka taate namatti hajaa akka hin qabne waan namaa tuquuf akka hin deemne namni bartuu yoo hubate namni nu deeggaru lakkoofsisaa baay'ataa deema. Kun ammoo baajetii keenya ka lolaa, ka aarii, ka maalii kanneen waan nurraa diqqeessuuf jecha gargaarsa guddaa ta'a uummata Oromoo jechuudha. Ayyee dhaggeeffattoota keenya kan waliin waariine amma obbo Aliyyii Galatooti haaluma yeroo irratti waan Oromoon gochuu qabu waan Oromoon gochuu hin qabne dhimmoota kanarratti kan marii gaggeessine obbo Aliyyii galgala kana yeroo kana fudhattee waan nu hirmaatteef hedduu ulfaadhu jedha qophii keenyas asumaan xumurra. Fayyaa ta'e.
hanga yoonaatti kan caqasaa turtan raadiyoo sagalee Oromoo dambalii gabaabaa isinii darbaa ture. Daqiiqaa 30 waan waliin turtaniif hedduu galatooma. Qophiilee keenya wiixata hanga walitti deebinu nagaan nuuf tura.